Mee ilmaan kanaa wajjin halkan kanaa eessa deemtan? Bakka shaara irraan ta'a. Itti amma Hin namni ta'u. isaa achi taa'u shaara irra taa'u irra naa Eh, osoo nuti as jirru akkamitti? Gurbaa kana ijaan arguu taa'u hin Hin ta'u kanaa miti du'aa miti yaada qabda meeshaa dhiisi gaa. Hin fuudhin laa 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 laa. Bal'oo taates naa yaama. Bal'oon Bal'oon isaa. asumatti deebiin ayyaami bal'oos. Lakki. Samaatan kabajaa namaatis. Anaa isinitu jira. Osoo nuti as jirru eessa deemtee moo hin jiru kun lakkii ishee kan osoo nuti as jirru hin deemtu wallahi har tokko. Hayi. Itti bal'oolleen iddoo tan sibira jira fakkaatte beekte. As jira obboleessoo ammaa barti qotu asii gabbeeti baguma rabbi asii jiraachisin hin jiraa mi'anu. Maali gandaa hojii Nama gubbattee adeeroo naasii maasilaa gurbaan sana jiraate ani xiqqaadhe jeetiin lubbuu mataan na wareeru jiraate yaa rabbi baguma gurbaa sana as keessa na bira jiraachisin yaa Allah jeetiin Bal'oo. rabbi fillee gara takka galchaa jira maaliif Haa jiraatu maali rakkoo dhufte takka ilma namaatiin nama iddoo taa'ee fixaa beekan ishee. Maaluma qiyaamaan akkana dilli kun maali musiibaan billaa aleeka rabbii si uzaadha. Dhalaan zamanaati kheyri hin qabdu akkuma taane yeroo. Shayxaaninis miila baasee tuma mana keessa naa deema. Rabbi kheyri haa godhu malee zamanaa akhir jira rabbumaan nu haa sattaru inshaallah. Dhiiroo akkami duuba maaliif allee laa ilaaha illallah Muhammad rasuul. Dhiiroo bal'oon kunoo gijeenetti ol deeme maaliin ja'an. Amma gaa haala kana deeme adeemsi gaafa inni waliin galaa je'ee keessaan amma mee gisee ol deebi'e maaliin isaan ja'a deebisaa maaliin deebisaaf woo maali gaa dubbii fixee yoo naan jee akkamiin deebisaaf maaliin ja'an woo ana qaaya qooqaanyiiti jedhu dhugaa dhugaa subhaanallah laa ilaaha illallah muhammad rasuulullah saboo ati akkamitti irraa fixuu dadhabdee yoo naan jee maaliin deebisaa godhaaf laa ilaaha illallah muhammad rasuulullah Duuba gaa dhalaan tun akkaataa hunda qabdii sheeyxaana waan hin deebisuufis gaa rabbumaan gartee naaf haa laaffisu takka isa kana gartee rabbiin rabbi gartee akkaataa nu mudata kana itti haa agarsiisu jeetumaan firaa du'aa itti godha malee deebisaan isaa deebisuu danda'u yoo rabbiin haa laaffise malee waan jirtu yaa rabbi ati gaa yaa Allah ati khayruma rabbi haa godhu yaa Allah amma gaa isiidhaan eegamu isiidhaan wanta jedhamu Allah astaghfirullah al-azim. Allahu akbar. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Maal hin jaan dhiira. Rabbi isa eenyu? Ana sheekha. Ha? Nasrullah dhiira. Yaa Rabbi khayr jaan. Meeshaa yaa qotta waan. Allah. Apa kosen? Yaa kosen, kena jaa. Nagaa. Ejaa. Fayyaadha. Seenaa qotta. Maali jirti? Amma maalitiin jiraa yoo qotta taa'e. Yeroo bal'oodhaan see barti qotuura. Bal'oon isa hara mute. Ammaan tara xiqqoo dura gabbee ni isi. Qabbanaa ammate boo. Ha? Qabbanaa ammate. Boo khayr rabbi nu haa godhu insha Allah taala dha zamana akhir jirra boo maaliif beeknaa miti. Rabbi maal jaba gaayiti. Baay'inni keenya har'aa bire. Baay'een maali? Mana bal'ootti dawaa goonaa inni walitti baalamne Yaa deeggartu washa waan. naa ijaatis tamaan tana balloo balloo itti balloo nu fi bu'a jiraati nurraa dhiisi inni taa'u jira waan inni si hojii deemu. Maali us maali maaltu ta'e? Mana isaa amma gaa mana isaa waan inni ammaan tarsiila deemee dhugumatti yoo dhugaa na gaafatte baallamallee qabaannus qabaachuu baannus waan naa si himaa si hojii deemuudhaaf har'a naaf hin mijaa'u waan inni siin jedhu hin qabu. Keeruma rabbii haa godhu mee illee du'aamu godhi maleedha. Hundaafuu inshaallah ani Aara jirta moo akka maali? Mee natti madii jette taarraan tanaa. Khayruma wallahi rabbii khayruma hin jaa malee waan hin jee si hin qabu. Namaa wallootti moo gandaanii walitti mufattan? Aboo akkaataan irraa si himu wallaalee hubar. Akkam? Ani waan hin siin jedhu maal maal si fakkaata kiyya kan itti xullee taa'u gammachuu qaama kiyya irraa maal sun sitti dhaga'ama ati akka kiyya. Bare aarri aarri fuula keetirraa numa mul'ata. Wooma taatee wallalee waan akkan si bilbille moobaayilli kiyyalleen osoo waan karaa deemuutiin na duraa dhaame. An duraan ganda safara gamana kana dhufeetiin beektaa guyyaa asoolee. Achi immoo kun as deemu akkuma si bilbileetiin kaasii goree bakka san dhaynee dawaa gartee goonee bira dabarra jee akka waan yaadetti bal'oolleen iddoo tan si bira jiran fakkaatte beekte. As jira obboleessoo ammaa barti qoturaa asii gabbeeti baguma rabbi asii jiraachisin hin jiraa mi'anu. Maali gandaa hojii Nama rabsuu jirta? gubbattee adeeroo naasii maasilaa gurbaan sana jiraate ani xiqqaadhe jeetiin lubbuu mataan na wareeru jiraate yaa rabbi gowwuma gurbaa sana as keessa na bira jiraachisin yaa Allah jeetiin Bal'oo. rabbi fillee gara takka galchaa jira maaliif Haa jiraatu maali rakkoo dhufte takka ilma namaatiin nama iddoo taa'ee fixaa beekan Lakki haa jeenee fi bal'oon keessaan fayyaa ta'a akkana ta'a nagee ta'a je'ee nu biraa kee kute. Tamaam akkasaniin kaa yaadii ani gaa dubbiin hin jirtu jee galgal kan wayin beekaa takkumaan beekaa. Akkuma gartee rabbiin gartee jaalatu saniinu inni nuu jeetu keessumaan fitadhaa jee kutee bire. Gurbaan kunillee gammachuma teenya harku yeetumaan ani akka keeyyatti ol seene alaas gaati gantiin kun amma numa yaanee dachee sirraa guurannu malee jee harkaa tokko jira. Anaa taatu asii yaa rabbi anumaan ta'e anaa waa balleessin isiidha guyyaa kana yaa addumaanuu siinuma ammoo ani siin jee siin qabu si jedhe deemeetis dawaa sii godhu siin jedhu innis mana keessa jiraame haa taa'u caljee taa'uudha deebi'uusi mana isaa waan inni ammaan ta'e deebi'ee siitti godhu si jala deemu dhugumaan siin jaa ammaan har'aan. Sheekha sheeyxaanni baranaa kun isa miila baasee deemamu. Usume Meeqa tana waan- dhibde akkuma mana bal'oo sanitti illee deebinee waan kanan goone. Maaliif akkasiin beeku osoo? Egaa tuniis amma gartee as keessaa rabshaan kaate tunoo meemma akkasii miti. Maali dubbummaan tanaan dhufte tunoo. Sababa ani maalittiin beekaa rabbi kheyri haa godhu ammaan naasii maatii ilmaaniifis guuradheetiin darsaas guuradhee asii ka'ee ganda namarra deemeetti adeeroo maqaa kiyyaanuu Akkam gaa wanni kana akkamitti taatisa? Maqaan ajjeesuun qaanjiidha. Maqaa kiyyaafuu fokkottuudha. Obboleessoo akka balloon dhufullee taatu. Ka'ii lafa qabdanii isinummaanuu dhorkuudhaaf gartee rabbi isin haa laaffisuu dhorkitani. Mee ka'ii yoo rabbi sii laaffise isi meeshaa kan guurre ijoollee isin guurre dheettee deeshaa wal qaba jirti mana kan keessaa mee yoo deeshaa ka'ii dhorku man baleessoo ammataan na waliin akka kaanitti hoyni. Gabboo ammata biraati naaf isii waliin gallu. Way harkaan tuyxe hibi. Harkaan odeeroo naa sii maate mee khayruma rabbi haa godhu ji'a naa sii maa harkaan illee gaati. Yeroo isiin harkaa tokko tuka dha'uun maan fadhe garuu ati alhamdulillah hin dhoyne hundaafuu kayyeeti. Isii akka Waanuma gartee ajaa'ibaa. meeshaa guurtee mana keessaa gadi hin baane. Eh? Ijoolleedhaan ganda namaa irra naan deemnu rabbii isin ulfaadha. Qaanyiidha maqaan kiyya guddaadha. Isa naan itti immoo. Abboleessoo ilmaanii wajjin. Halkanii mizaana malee. Qaanyii obboleessoo obboleessoo halkanii fi jinni beeku namni kun yaa keenaa sima. Zamana akhir jira. Nama hin dhageenye. Ani hin beeku mataan na wareereetiin taa'u jira nuyi fi. Yaa Rabbi zakkuma zakkuma balluma kana natti ol hin deebise. Yaa Rabbi balluma kana. Laattinis isaa yoo hammaatte gartee isii bakka ol keetiin itti dubbadha. Isa yoo dubbiin hammaattu taate fiyyaam naa beekadhu. Dirqamaan haa Dirqama fiyyaam. Inni eega gabbee jettee namni olmaa hin deebine. Wal deebine xiqqoo dhaabbatee bara ture. Ijoolleedhaan qilleensa fudhachiisa jee gabbee. Wal deebine innis turee jira. Aara keessan kaammaa kana quba qabamu. Kaammaa kanaa miti kadhiyoon tana gartee nu fidee asii ka isaan fayyaa jee san. Ani akka inni nu dhageenye gammachuu malee nyaatee gahu jeetiin Nagaan gaafadhe jee dhufe waan guyyaa keessa jijjiirame hin beeku nagumaa fi quba qabaa gisee gabbee ol deebi'u fi hin jirtu isiinis bakka duraanii ani eegu san hin jirtu kunoo girgiru waraqaa baas kennitu malee waraqaa sanii fide meen hin jirtu dheengaddaa ni meefi waraqaa hin agarreen jechi namni silaa haasawaa jiru na duuba haasawaa kun tokko dhugaa miti kan hin jiru hin dhageessu. Obboleessa dhiifama hojii kee akka meeshaa fuutee ammoo daftee. La osoo nuti as jirru eessa deemtee yoo hin jiru kun lakkii sheekha osoo nuti as jirru hin deemtu wallahi har tokko. Ayi. Yoo dubbiin jabaattaa ati iddoo waltee yaamte gurbaadhaa. Balloonaa yaamaa tasanii itti dhiisi. Qaanyi wallaahi amma ganda namaa deemtii miti. Lakki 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 lakki. Dumaashi. Laa meeshaa guurii ni dhiisi gaa. Laan meeshaa jedhanii. Lakki osoo nuti as jirru akkamitti. Waan gurbaa kana ijaan arguu taa'uun fadha. Hin ta'u kanaan miti du'a miti yana dhagoo qabda meeshaa dhiisi gaa. Hin fuudhin laa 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 laa. Balloo yoo taates naa yaama. Balloon isaanii. Lakki. Anaa isinittuu jiraami ma. Anaa isinittuu jiraami. Hin ta'u gaa akkana. Wal dhaga'uu qabna laa. Dhaggeeffadhu laa. Mee ilmaan kanaa wajjin halkan kanaa eessa deemtan? Rakkoo tanaan dhufte tana nutti himan. Lakki hin deemtu hin deemtu. Ya Rabbi ya Allah. Ya Rabbi Allah. Ya Itti Rabbi. dhiise ulaa ulaa qollofeetiin jira. Hin deemtu hin jedhe. Hayy. Hin qollofe ulaadha. Laa qulfiin kan mootummaa isheetti yoo sii taa'e. Laa akkanaa miti gaa. Waa haa ol dhageenyu laa. Way ajaa'iba rabbiiti. Boo maali? Wallahi ya Rabbi ma beekla ya Rabbi ya Allah ya Rabbi. Lakki mee dura gattaa'i mee. Dura gattaa'i. Ya Allah ya Rahman. Intaa bakkaan taa'u qabu. Ya Rabbi rahmatullahi. Qulfiin qallofeetu harkaa fuudhani. Usmee. Rakkummaan Rakkummaan tanaan dhufte maali sheekawu? Wallahi hin beeku waan. Aboo shayxaana simaati waluman taane namni kunis waan hin taane namaa hima namni gammachuu namaatis hin fadhu waan akka jiran beekan. Eegaa manatti ol deebi'es maali rakkoon dillo kun ammaatti eega kalaas gurbaan nagaan galee isa duuba haasa'u jiran jeen bal'oolleen itti hime ilaa hanqa ammaan tanaa hin fixanne duuba tayyaba maal itti hime duuba. Hai. Dawaa godhuudhaaf egaa manaa baate ati goma bira jirtaadha kalaas. Yaaboo dawa godhuudha yoo tanaas ala turre. Rakkoon Mee ammallee gartee siin baana. Ati taa'i mee ati hin aarini hin aarini taa'i.